Jammare. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeroo masjidi jennu kana isa warri duru beektanii beektanii akka Abdulqaadir Muhammad Sumaan Jabanee faan akka Muhammad Ibrahim Faaraa faan cuftiin beektanii masjidi kennu kan durii warraan feerii warri dadansaan nu ijaare. Warri dadansaan sun abbootii teessanii akaakuuwwan keessanii tokkolleen hin jiru. Warri sun kaam hin jirre masjidi sun lafa dhiphinni inni qabu masaajiddi sun dhiphinni qabu dhiphinni sun isanii cufti duriiyyuu hin beektanii ammallee beekuu dandeettanii warri haalul keerii ka masaajid sun jaare tokkollee namni hin jiru. Immoo yoo abbaan xaare lifaatii abbaa nam jasa dansa hojjete namni lifaatii dansa abbaan isa rabbiif jedhee waan keerii qaba hojjete lifaatii abbaa sun rabbiin ilmaan deebisa. Abbootii teessaniif akaakuuwwan keessanitti hin jirru malee isaniin cufti hin jirtanii nu masaajidi sun kan nuu jaara isaniin jennu isaniin durii yaaballi keessa dhalattan kanuma qabeennu kanu abbootii beennu kanu kan beennu sun callaan nuu jaaraaf isaniin hin jenne. Akka nu asii koree jaarrannee wanni jennee koree gurguddoo jaarrannee ta jalaa jaarrannee ta gubbaa jaarrannee inni sun nami beektan nami islaamaa achi jiru cuf koree nuu jaaraa masaajidi sun masaajidi kennu kaamnu nu keetti kun masaajidi katamaa yaaballoo waliin ta qorqoramee argame jechuudha. Namni durii masaajidi sun jaareef namni durii masaajidi sun keessa salaate tokkolleen gubbaan jira jechuudha. Suniifi rabbiin keerii sanii haa kennu achillee koree nuu jaaraa nam islaamaa ka aalul keerii ka isan beektan cufan nuu dabarsaa abdii nu isanii isaniif rabbi gubbaa qabna rabbilleen isa waliin haa jiraatu abdii abdii rabbiitiin namni cuf akkasitti itti nuu dabarsaa masaajidi sun nuu jaaraa halkanillee yaada masaajidi suni nuu qabaadha guyyaallee yaada masaajidi suni nuu qabaadha abbootii durii masaajidi sun jaartiin beektan kaakki gaashuna umar imaam masaajidi suni ka durii hin beektan kaakki soblaafaa fa kaakka maallim kabiir fa warri sun tokkolleen hin jiru. Akaakawwan teessan hin jirtu, abbootiin teessan hin jirtu. Namni jira ammisanii jasa abbootii teessanii jasa akaakawwan keessanii rabbi sanii hin deebise. Masaajidi sun akkasitti halkanii guyyaallee itti nu yaada. Halkanii guyyaallee yoo teettanillee yoo raftanillee koree itti nu ijaara rabbi san waliin haa jiraatu saniin jenna horaa bulaa. Gabaabdee bismillaahi rahmaan rahiim salaatu salaamu alaa rasuulillaahi Sallallahu alaihi wasallam. Waan hedduu siyya jedhe wanni an jechuu barbaade akkuma nu masjid kan ijaaruuf dirqama qabnu isanilleen dirqama kun kennu qabdanii isanii warra lafa alaa jiru ta abbootiin ta akaakowwan keessan masjid kan ijaaru Yaaballoo otoo hin ijaaramin masjid kana ijaaran. Yoo xiqqaate ganna 110 ol yaaballoon ganna 110 ol agas hin caaltu akkasiin dhaabattan. Masjidni kun walumaan dhaabamu. Gaaf islaamii 2000 dhaabamu. Warri dhaaba abbootii keessan keessumattuu ijoollee Ibraahim Faaraa ijoollee Usmaan Jabane ijoollee Amee Amee Lemuu isaan akka carraa taate amma lafa guddoo ikonomikaalii nurra jiraattan kee jirtanin legaasii abbootii keessanii sun waan abbootiin keessan akaakuuwwan keessan laf ka'e sun adaraa nu calla irratti hin dhiisan isanillee laalti fulaa jirtanitti wal ijaaraa wal qabadhaa islaamii addunyaa bal'aa islaam guddaa kee jirtani hagi xiqqaa wal jiraata achi jiraachuu walti dhiyaatan wal quuqamtan ijaarsi masjid kanaatiin nu bira dhaabbadhaa achillee isanillee koree ijaaradhaa wal ijaaraa akkuma asii koree adda addaa ijaaran koree olaanaa koree teknikaa koree mobilaayizeerii ijaaran isanillee fuula jirtanitti masjidii keenya callaaniti ka rabbiiti keessan waliin qabna nu bira dhaabadha harka ol qabanne masjid kana yoo xiqqaate miliyoona 54n fedha yoo xiqqaate miliyoona 54n fedha humni yaaballotti wanni kun yeroo gabaabduu keessaa hin baatu ammoo rabbi qabna masjid rabbi nu jaara rabbi qabanne isan qabanne bultii gabaabduutti hin jaarraa keessa baanaa jecha qabna jabaadhaa amaanaa fuul rabbi isinit dhaamanne nu bira dhaabadhaa. Assalaamu ala rasuulillaahi. Waan hedduu isiyya jedhe wanni an jechuu barbaadeen akkuma nu masjid kan ijaaruuf dirqama qabnu isanilleen dirqama kun kennu qabdanii. Isanii warra lafa alaa jiru ta abbootiin ta akaakoowwan keessan masjid kan ijaaru yaabaloo don ijaaran masjid kana ijaaran. Yoo xiqqaate ganna 110 ol yaaballoon gadi 110 agas hin caaltu agasiin dhaabatte. Masjidii kun walumaan dhaaban. Gaaf islaamii 2000 dhaaban. Warri dhaaba abbootii keessan keessumattuu ijoollee Ibraahim Faaraa, ijoollee Usmaan Jabane, ijoollee Amee Lemuu isaan akka carraa taate amma lafa guddoo economically nurra jiraattan jirtanii legacy abbootii keessanii sun waan abbootiin keessan akaakuuwwan keessan laf ka'e sun adaraa nu calla irratti hin dhiisan isanillee ilaalti fulaa jirtanitti wal ijaara wal qabadhaa islaamii addunyaa bal'aa islaam guddaa kee jirtani hagi xiqqaa wal jiraata achi jiraatu walitti dhiyaatan wal qabdan ijaarsi masjid kanaatiin nu bira dhaabbadhaa achillee isanillee koree ijaaradhaa wal ijaara akkuma asitti koree adda addaa ijaaran koree olaanaa koree teknikaa koree mobilization ijaaran isanillee fula jirtanitti masjidii keenya callaaniti karabbiiti keessan waliin qabna nu bira dhaabadha harka ol qabanne masjid kana yoo xiqqaate miliyoona 54n fedha yoo xiqqaate miliyoona 54n fedha humni yaaballotti wanni kun yeroo gabaabduu keessaa ammaa ammoo rabbi qabna masjid rabbi nu ijaara rabbi qabanne isan qabanne bultii gabaabdutti hin jaarraa keessa baanaa jedhama jabaadhaa amaanaa fuul rabbi isanii dhaamanne nu bira dhaabadhaa.